بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota obboleeyyan kiyya bakka jirtanitti nagayaaf rahmanni rabbii isinirra haa jiraatu jechaa, har'a insha Allah waa'ee viidiyoo tokkootiin gartee dubbatuudhaa dhufe, obsaan na waliin tura. Duraan dursee obboleessa keenya Saacad namni hundi ni beektan jeetan yaada. Majaala da'waa keessatti yeroo hedduudhaaf da'waa dalagaa ture, rabbi isarraa haa jaallatu. Ammallee gartee majaala da'waa keessatti waan gaggaarii dalagaa jira. Rabbi hojii isaa isarraa haa qeebalu, khayrii isaa hunda rabbi isaaf haa baay'isu, dogongorootaa fi dilii isaa hunda rabbi haa araaramuuf, nu hundaafuu walumaanu. Obboleessa keenya Saacad dheengadda viidiyoo wayii gallakkisee ture. Viidiyoo san deebisaalee irra kenname gariis numan argee, ifiifillee keessaan dhaqee obboleessa keenya Saacad dubbisee tan ture. Walaakin immoo viidiyoon obboleessa keenya Saacad Aliyyi gallakkise akka kaafamtu barbaadeen ture. Yaani viidiyoon gartee jalqaba irra gadhiifamte san jecha. Maaliif jennaan, macluumaatni isii keessa jiru, informationni viidiyoo san keessa jiru gariin dogongora, gariin ammoo haquma ta'ee ka'eetiti akkaataan itti hiikame wanni gariin gartee dogongorri gariin keessa jira waan jedhu waan yaadeef jechuudha. Arras yeroon deebi'ee ilaalu, amma daqiiqaa muraasa dura yeroon seenee ilaalu, viidiyoon sun achuma jiran kaafamne. Yoon viidiyoo san irratti gartee akka hawaasaaf bayaana ta'u, wanni kun akka hawaasni hubatu, yoon viidiyoo takka waraabee hojii dhufe jecha. Walumaaf gartee ibsuudha wanni jiru. Inshaallah viidiyoo obboleessa keenya Saacad dhaggeeffataatitti deebisaa kannaa deemna. Baarakallahu fiikum. Quraanatti amanaa koottaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Jalqaba irratti wanni dhageessan kun quraanatti amanaatii koottaa ja'a. Dhaamsa bareeda, dhaamsa bareeda, dhaamsa jabaadha. Walaakin immoo keessatti viidiyoon maal fakkaata laatsan inshaallah waliin laalla. Wabarakaatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kitaaba kanatti amantan, Qur'aana kabajamaa kana keessatti ulfinnaa fi jaalalaa fi kabaja keessan akka Rabbi dubbate beeytu. Ulfinaa fi jaalalaa fi kabajaa keessan akka Rabbiin dubbate beeytu jechuudhaan jalqabe jecha. Obboleessa keenya Saacad Aliyyi ulfina, kabajaadhaa fi jaalala keessan. Hanga nan beekutti quraana Rabbii gaa juza 30 qaba. 30n kana sirriitti gartee dubbisee beekattaniif beeka. Ulfinaa fi jaalalaa fi kabajaa kiristaanotaa bakka dubbatuun agarreen. Wanni inni dubbatu maali? Haqaa'iqa gartee lafa jirtu lafa ni kaaya quraanni. Namni kun nama akkanaati. Amalli isaa amala akkanaa qaba jedhee quraanni dubbata. Maaliif jennaan, quraanni munazzalu min indillah, miiraan hin oofamu. Quraanni kuni miira keessa galeen dubbatu, haqiiqaa lafa jirtu qofa lafa kaaya. Kanaaf obboleessi keenya Saacad bakka tanatti ulfinaa fi jaalalaa fi kabajaa yeroo jedhu kana xiqqoo waan gartee waan kana daangaa dabarsina fakkaata gartee waan ibsuudha adeemu kana. Mee bakki itti ulfinaa fi jaalalaa fi kabajaan kiristaanaatti dubbatame sun hoo eeysamee halaallu waliin? Suuraa Maa'idaa aayata 81 keessatti Rabbi kabaja ummata kiristaanaa dubbate. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. Namoonni ummata islaamaatti dhiyaatan jedhe, amantaa addunyaa kana keessa jiru keessa ummata kiristaanaati jedhe. Haqiiqaalee himu jira quraanni. Haqaa'iqa gartee lafa jiru ibsaa jira quraanni. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى gaafa jedhu kana kabaja addaatti godhee faaruu addaa isaan faarsee osoo hin taane, addunyaa tana keessa amantaalee silaa gartee jirtu keessa quraanni kun ammaas sababa nuzuul qaba beeka. Ayanni quraanaa cufti isaa sababa nuzuul qaba. Sababa nuzuul isaa yoo istixdaaran goone, waan silaa sababa nuzuul keessatti dubbatamu yoonii fi gartee fuunee if dura keenyee waan sanii wajjin wal qabsiisee hiikaan deemne, booda quraana sobsiisutti dheena osoo hin beekin jecha. Fakkeenyaaf amma obboleessi keenya Saacad waan dubbate qaba. Kabajaa guddaa isinirraa dubbate. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى je. Amma yerooniif gartee nasaaraan akkana je'ee dubbate, amantiilee gariitu jira addunyaa tana gubbaa amma yeroo ammaa kana keessatti jecha. Amantaalee hordoftoonni isaanii nuti ummata muslimaa kanaa wajjin waa takka walitti hin qabne, nuti ummata islaamaa kana nutti hammeenyallee hin ibsanne gama takkaanillee jecha. Walaakin hordoftoonni amantaa kiristaanaa immoo gaafa as deebitee ilaalte, yeroo ammaa kanatti biyya teenya keessa taa'anii biyya teenyarraa Israa'elitti Yahudaa isaan jibbitu san, jibbannuma keenyaa jecha, uuma nu jibbanii jecha, Yahudaa isaan jibbitu san, Yahudaa rabbii isaanii arrabsitu san, rabbii isaan gartee ilma namaa isaan rabbi jedhaniin arrabsitu san isaanii faarsuu agarta. Yahudaan akkanaa, Yahudaan jabduudha, Yahudaan ammallee ni mootii jedhanii isaanii faarsuu agarta. Waan addunyaan guutuun warri amantaan qabnellee balaaleeffatu kana jecha. Kanaaf siyaaqa qur'aanni itti dhufe san, sababa nuzuul qur'aanni itti dhufe san keessaa as baafnee gaafa gartee akka biraatitti fassarree, wanni san boodarra deebi'ee dhufee. Si Qur'aanni bakka kanatti kija'uu fi akki lafarratti jiru akkami wanni ja'u ni jira. Waan santu nama keessa dhufe jecha. Namoonni guddaan an dubbatu barbaadeewu takka tana malee sitti dhufna. Qur'aanni bakka tanatti haqiiqaa wahii lafa kaa'e malee kiristaanonni gaaf san gartee gaafa nabiin rabbii alayhi salaatu wassalaam ergamee dhufee yeroo nabiin rabbii dhufe san keessatti Jaacfar faan bira dhufan warri Habashaadhaa gaaf san Habashaa turan sababa nuzulli tokko gartee Habashaadhaa san jecha Jaacfar bira dhufee san eessarraa baranne laata. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. قرآن شرط دابني يجا إن شاء الله بليس خني ساعدسني فسرا تفسير سا غوتو دغيفني خانيتي عرضي ونمي وان جرو خانيتشا. Islaama wajjin nyaatee wajjin dhugu firummaa jireenyaallee waliin qaban ummata kiristaanaati jedhee Rabbi Qur'aana kana keessatti isin dubbate. Gaarummaa keessan kana Rabbi maaliif dubbate beeytu? ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Waan ajaa'ibaati. Ummata kiristaanaa keessa culamaa. شوف بكتنا تم ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون تكملا آية أما دبني خناتي يجا وبليس خين يساعد مال جئ فسروا الآتاء dhaggeeffadhaa. Atu jiraa jedhe. Ulamaatu jira. Beektotatu keessa jira. Beektotatu jira. Hayyootatu keessa Hayyootatu jira. jira. Kana qofaa miti وأنهم لا يستكبرون hin boo. Asirratti hin dhaabbanne obboleessa keenya Sa'aad waan itti fufe qaba. By the way, an bakka tanatti nin fahaman obboleessa keenya Sa'aad sirriitti fahama waan inni jechuu jiru kana. Akkamittan fahama beeytanii? Inni akka uummanni kiristaanaa waan kana hubatuu fi haala kanaan ibsaafii jira. Walaakin ammoo wanni gadi gadi gaafa akka inni guutu guututti dhufe san exact keessaafuu gartee Qur'aanaa fi hadiisni akka inni dhufe san osoo aayata takka keessatti gartee ma'anaa isaa gamaa fi gamanatti hin dabsine directly yoo fassarte malee namni fuudhee waan biraatti itti fayyadamuutu mala. As booda waan dhufutu waa balleessu ta'a jecha. بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون جئه هو تفسير إيجالي بود أما رجع فرداقا. Boonanii jedhe. Hin boonanii. Kiristaanni har'a addunyaa kanarra jiru. Hin boontamoo hin boontu? Uf jajjamoo of hin jajju. Garuu Qur'aana kana keessatti Rabbi waan keessa wayita dubbatu وأنهم لا Waan keessa wayita dubbatu je'eetiti kiristaana arra jiru kanarratti deebise ayata kana. Dhaggeeffadhaa. يستكبرون hin boonanii ummata dhugaatii ummata haqaatii. شوف hin boonanii ummata dhugaatii ummata haqaatii hin boonanii wajjin wal qabatee yeroo ammaan tanaa obboleeyyan keenya hedduudhatu social media gubbatti ni beeytan isinis marii amantaadhaa godhuudhatti jira. Warra akka gartee Shee Awwal Qaasim, Ustaaz Farhaan, nama hedduutu jira jecha Ustaaz Abu Mucaadh. Yeroo isaan mariisisan yoo agartanii jiraattan hanguma amantaa walirra beekaniini walirra boonan walirra osoo baaxila arganii baaxila irratti cichan. Wallaalaatu irra wayya isaan keessaa wallaalaan isaanii ahaa jee dhaggeeffachuullee ni qaba. Hogga beekaa dhufan beekumsa san keessatti jallinni daran itti dabalamaa deema warra arraa kanan baana warra arra jiru kana. So yeroo kana agartee ayata kana guutumatti fuutee kiristaana hunda irratti fassartee wanni sun xiqqoo gartee qalbii namaa keessa waan biraa uumaa deema jecha. Kanaaf sababu nuzuul ayata sanii fidanii istihdaara godhuun dirqama taha. Amma asirratti obboleessa keenya Sa'ad waan kana dubbateetitti maal je'e hin boonanii san qofaa miti maal je'e? Wayita haqa argan bira hin taranii siin jedha bara. Shuuf. Jechu. Garuu Qur'aana kana keessatti Rabbi waan keessa wayita dubbatu وأنهم لا يستكبرون hin boonanii ummata dhugaatii ummata. Ummata dhugaatii ummata haqaatii je. Hullachuutu mistake. Hin jiru Qur'aana keessa. Laa ummata dhugaatii hin jenne laa ummata haqaatii hin jenne yoo ummata dhugaa ummata haqaa ta'an maaf yaamnaa horii nuti. Eega isaan haqarra jiraatanii eega ummata dhugaa ta'anii bar isaanii wajjin taa'anii wal morkachuttuun haajamu bar daliila rabbii san fuutee duruma qabdeetitti itti amanee dhufa jechuu hoggas. Qur'aana keessatti hin dubbatamne. وأنهم لا يستكبرون rabbiin Qur'aana keessa je'ee ayatuma san booda bar rabbiin سبحانه وتعالى dhufeetiti eenyu kabaanullee sirritti nu ibse jecha. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. So kanaaf ummata haqaati ummata dhugaatiin san dogongoroo guddaa jecha ayata keessa hin jiru namni akkasitti hubachuu qaba. Maaliif viidiyoo kana gartee ummata amantaa biraa fayyadamutti jiru ummata haqaati ummata dhugaatii jellaa Qur'aana keessa hin jiru kun obboleessa keenya Saacattu bakka tanatti daraniin bal'isa je'ee sabqa lisaan ilma namaatiin dogongora arrabni namaa arrabatu gartee harkaa naqe. Hin boonanii maal hin tahanii ummata hin boonanii san sirruma Qur'aana keessa jira ummata dhugaatii ummata haqaatiin akka jirutti waan dabalataati malee waan Qur'aana keessa jiraatii miti jechaadha kun. Haqaati wayita haqa argan bira hin taraniis. Wayita haqa argan bira hin taranii hin jenne rabbiin warri rabbiin dubbate sanuu ummata habashaadhaa san ummata gartee gaafas jiru san jecha. Maaliif jennaan وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول وإذا سمعوا له ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. Gaafasuu tahee dabree jira, wanni isaan argamee jira jecha. Kanaaf waan gaafas tahee dabree sababa nuzuul qabu tokko fuunee harkifnee gaafa waan arraat irratti tatbiiqa goonee guututti ummata arraat irra fassarre, ayannummaan akka takka nu harkaa tahaa jecha. Kanaaf wanni san gallaalamuudha qaba. Ummata haqaati, ummata dhugaati Rabbiinis hin jenneen takkaffaasanii. Siin jedhaa bara. Rabbiin hin jenne akkas, ummata haqaati, ummata dhugaati siin jedhaa bariisan Rabbiin hin jenne. Obboleessa keenya Sa'ad bakka tanatti sirriitti dogongore jecha. Nu keessatti وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. Waan Qur'aana kana keessa jiru yoo dhagahan jedha, warri kiristaana nama dhugaa waan tahaniif itti amananii jedha, nama islaamaa. Itti amananii qofaa miti, tan sii dabala. Ijji isaanii imimmaan lolaaftii jira Rabbiin Qur'aanuma ayatuma san keessatti, ayatuma amma isaan keessa jecha ittiin sii dabala. Duba warri har'aan tana jiru akkasii Qur'aana gaafa dhagaan isaanii namni hanjamu, namni qoosu isaanii, namni Qur'aanatti hanjamu isaanii, namni Qur'aana hanga mana fincaanii naqanitti fagoon dhaqina, biyyuma keenyattu gaafa seenaa waggaa muraasa as deebiftan mana fincaanii naqanii sagaraadhaan haxaawatanii horii darbe isaanii. So ummata akkana jiru kana, ummata gartee Rabbiin tokko sadiis jedhu kana, لقد كفر الذين قالوا jeeqa Rabbiin Qur'aana keessa dubbatu. Rabbiin سبحانه وتعالى Qur'aana keessatti bakka hedduutti irra deddeebi'ee abaaramuu isaanii dubbatu jecha. Ummata akkanaa kana gaafaati ummata haqaatii, ummata dhugaatii gaafa jettee dogongora guddaa ta'a. Inni achi jiru sunis haqarran jira, maafan rakkadhaa waan jedhu sammuu isaa keessa dhufa. Kanummaan muslimaa kunuu waan biraatu qalbii isaa keessa dhufuudhaan mala jecha. Namni keenya maasanuu qalbii darree dhagoo waan akkanaa kana arge waan takkatu jira, waan tokkummaadha jedhanii yeroo hedduu oofan takka. Tokkummaa hawaasaa maal maal jedhame, tokkummaan hawaasaa aqiidadha alatti, walaa'aaf baraa'aa alatti. Mas'alaa walaa'aa fi baraa'aa bishaan qabbanaawaa jala yaa'uudha deema jechuudha, yeroo gartee akka amma obboleessa keenya Sa'aad jedhe kanatti adeemnu ta'e jecha. Walii gallee. Itti fufna. Ilaalina ni dogoggora, ni balleessa. Qur'aana kana dubbisa. Sirrii. Yaada sirriiti kun. Waan namni alaa isiniin jedhu takka namni muslimaa tokko dubbatu ilaalina ni dogongoraa. Naam, ni dogongora ilmi namni muslimaa. Hogga daawaa goonuu jarjaruun mala, aaruun mala, waan barbaanne dubbachuun mala. Amala keenyarra dhaabbanne. Namni haqa barbaadu hoo iskiriiptii gubbaa dhaqeeti Qur'aana Rabbii, jecha Rabbi irraa bu'e san bira dhaqee barbaaddatee jecha haqa dubbatte bakka kanatti jecha. Qur'aana kana keessatti hayyummaa fi kabajaa keessa Rabbi dubbate. Hayyummaa fi kabajaa isaanii osoo hin tahin akka isaan keessa qeesonni jiran dubbate takkaffaa. Hoo gabaabsinee dubbannu jecha. Qisiisiin jechaan qeesota jira, waruhbaana manoksee jira, warra gartee jiruu duniyaadhaa dhiifne jedhee Rabbii jecha gartee gabbaruudhaaf if kanne jecha. وأنهم لا يستكبرون hin boonanii je hanganuma. Kabajni addaa ka isaan gartee kophatti irraati dubbatame hin jiru jechuudha. إذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول. Kun ammoo ummata arraan tanaa wama takkaanuu laallatu jecha. Ummata Qur'aanatti qoosu, Qur'aana arrabsu, Qur'aana xiqqeessu, Qur'aana libboolladhiidha je'uun sii galee oduu gartee asoosama jee dubbatu, أساطير الأولين warra je'u warra san hin laallatu jecha. أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Waan haqa beekaniif waan Qur'aana kana keessa jiru yoo dhagahan. مما عرفوا san، مما عرفوا من الحق san, haqa silaa gartee Qur'aana keessatti isaan hubataniidha. Haqa waan duraan beekanii fi miti. Haqa achi keessatti argatan malee. Haqa yoo duraan beekan haqni isaan haaree barbaadan hin jiru bara. Takka nubu'aata duraan dabree gartee quba qaban haqa ta'uu isaa mirkaneeffataniidha as dhufanii. So kanaaf itti amanuu miti. Isaan kun haqa beekanii warra haqaatii, warra dhugaatii osoo hin taane dhugaa barbaaddadhaa jechuutu irra furmaata. Ilmaan yaaftii jedhee Rabbi isin irraa dubbata. Sirriidha. Isaan sun ammoo warra dabre. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة. Warra Iyyasuusin hordofu. Taak hayyee. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه qalbii warra Nabi Ciisaa hordofuu je. By the way, an jechuma Iyyasuus jedhu kanallee anti jaattiin gammadu. Maaliif jennaan Iyyasuus jechuun maqaa moggaasa namni wahii moggaase. Ammoo haa ta'u, rakkoon qabu. Isaan tokko akkasitti hubataa saniif akkas jee shayinii jecha. Rakkoon qabu sun. ولكن warra Iyyasuus hordofu je'ee ka'ee maal je'a laata itti aansee? Qalbii isaanii keessa jaalalaa fi rahmataa fi garalaafummatu isaan keessa jiraa jedha. Gaafa ammootuu Qur'aana kanatti amanan, warra Qur'aana kanatti amaneetiniin jedhe ajrii lama qaba yookaan mindaa lama qabanii jedheetiniin dubbata. Mindaa Nabiyyallaahi Ciisatti amanu, akkasuma kan Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه isatti amanuus qabdan waan taateef Qur'aana kana dubbisaatii waan isa keessa jiru hubadha. Qur'aana jechuun jireenya addunyaa fi Hayyee, warra Iyyasuusin hordofuu jette. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه خجأوا kana. Warri Iyyasuusin hordofu kun kamire? Warri Yesuusin hordofu akkuma ati amma jette kana isaanuma ati gartee mukaaxabaa godhaa jirtu dubbisaa jirtu kana moo warra asliiti? Tafaasiira Qur'aanaa gara gaggalchee tallaale dubbii tanarratti addaan hin baafadha je'e. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوهم قرآن خيس جرو كريستانوتا أران تنا خنا بشومة كانوا لالتو. خنا مو ونرى أرجت تفاسير قرآن جامع البيان تفسير القرآن العظيم ابن كثير قرطبي خطبري خبغوي تفسير قرتي شوكاني دا فتح القدير تفسير الميسر هقرتي مجمع الملك فهد باسي تيسير كريم الرحمن في تفسير كلام المنان حتى تكو إساسو تكو تشي هاتيه إنما متانسا تيسير كريم الرحمن سنو نصارى قافة جو قمسيتي تشي دي بسمالي أبدا كريستان الرجل رتم فسر يتشا الذين اتبعوه يتشان شرعا ونهجا كما شريحات ورنا بعيسى هردفه ومنهجا أديم سجرو لا خيستي منهج جرو إساني ور أديم سنبي عيسى لا قول يتشا والناس كيس أرجن وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه سنين بانا بيخ جرخون أكا ور الرجل خنا هنتهن رقاقو تتجرا ولكن أمو يوني في ور الرجل خنا خنجوتي وبليس خن يسعد لك ور الرجل خيس مسينا يو خجوتاتي رقان سن أصبه قبيتشا رقان قوتو النبي راجل مالي وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه جاء اتباع نسن تكفى تفسير قرقود سنين منجرة تفسير قرتي طبري بغوي قرطبي ابن كثيري أكجرو تفسير نما دبر هند خيسي سنتني لالتن حواريوت يجو تفسر نسان حواريوت جا ور نبي عيسى ولين تورسن تكامو ور إسا ولين خراد في أديم سخيسة توكو تهاني جانين ولكن أتشبوده رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها جئين رأفة ورحمة رأفة في رحمة رأفة الرحمة اللي قفقونا قرتي قرلافينا خنيني في جي اخ ايتيتي ايست جنان افما جدتو قرتك والجالة تنقونا جي تفسير الدو خيسا ونجرو خنا سنبود ورهبانية ابتدعوها جي منوكسما قرتي ربي يتشفو الأس وهند ديساني جرو دنيا رابهو خنا ابتدعوها ني أمتني جي هاريتي أمتشو إساني خن لربي الرتن الرب سني بيخ جرى خن نفارسي مال جي ما كتبناها عليهم وإسان الرت وان كان سلا درك أمنقوني إلا ابتغاء رضوان الله جال لهم ربي برباد وان كان قرن جي إسان سلا منوكسما خناو يتشا أمورك كون جرتو مالي ري وان جال ربي تيغوت سن غدو خيتي سنتين حكومه تون غافس زمن سنين بان الربي دعان شفتي سي حكومه مالي رسول ربي تتو نصي صريحتين دبتي جيتشا شريعه عيسى خيستي وان هاري امتن سركون ابو ترسلا مالف فما رعوها جي ربين فما رعوها وان سلا ابتداع غدني امه سر رهبانياسن تيسون دندين جي انيو ور اسام بودا دفه دالون اسانتي ان ار غدان تفسير الجمهور مفسرا مال الرجل جنان ور اسام بودا دفه دالوتا جلقب نبي عيسى هردفه ولين تورسن اسونتاني فما رعوها سن الجيل الذي يليهم تكامو الامه التي اتت بعدهم جان امن اسام بودا دفه سن خرا اساني هردفو فدانيتي بدعات نسفرتني بدعاتنا ايغو دبنجي حق رعايتها غسلاتي فمو قبدو ايغو دبنيتي اتين غدافا سينن جچا منكسما سن قدافات سينا أتشبد ربي مال جئري فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون ورس إلى ربي أمني قاريد لجي إسان سن كيسا قالت ساني خني نفجي كريستاني أران تنجرو آيان نخون الرت انتباقا نتهالات إيسوس أمني إيغا أكما جنو خنت كريستاني وخ جنو تاتي دبين إيسوسي ولدت الآتاتي إكزابيري ولدت الآتاتي إكزابيرت أماني ربي جبراج رجع منوكسي تمال ربي دورتني أرجتها جلتن أرجته بدون أدنى شك إلا يرب محمد أجين يتهم لي نبي محمد أجين يهو يوته دبين إكزابيري داس الله سلاس نفنا وامبراتي يتشا كريستان أران تناخس الله ستين أمن نتوكتش أسباسي إنجرو سلا ستيون أمن نتكريستان روباتي يتشا خناف مسألة فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم إنسان إسان سن كيس آمنوا منهم بيخ إسان مسن كيسا هو ربي تأمنيجي خناف إسان سن كيسا ورّي أمني ورّا حق الرجل ساني ملي ورّا أرانتنا ورّا والنسان دي منين قوتون دو انقرتي خنامتي يتشا سنبودا أبوليس خين يستاذ سعد وأن دبتك أبا قالت لمك أبا نسان كوني وأن جئ دبتك أبا نعم حديث قرتي بخاري في مسلم كيجر حديث سنجتشا نما سدي ربي سبحانه وتعالى قالت لما إساف خنا جان قالني لمن سن أين يفار يناني توكو ورّا أهل الكتاب تري سنبودا نبي محمد التي أمني جان سن يوم لاد سنقاف ننته قرآن ربي خيستي بيان فمجر سورة قصص آية شنتمي لما فرت ربي بيان سيتشا. Alladhiina aataynaahumul kitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun jee, warri asii dura kitaabatti kanninee jirru sun, Yahudaa Nasaaraan sun, hum bihi yu'minuuna, nabiyyuu Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaafa isaan ergamanii argan itti amananii warra amane baana. Takka akkamitti akkana beeyte jennaan itti dhufna gaa. San booda maal jedha ayanni itti aanu? وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. سنما درا خبر نوتي ربي ترك خنيني جرا سيجلي. Osuma gartee dubbii tana isinittuun fidina rabbi tarka kanneen jirra, itti amanne, waan rabbiin fide hundaa nabi Muhammaditti illee amanne jedhanii fudhatan je. Akkam taharra jarrisan? Ulaa'ika yu'tawna ajrahum marratayn. Galata lama deeffamanii, lama rabbi isaanii kanna je. Galanni lammeen kun kamaalii fi kamaaliiti? Galanni lammeen tokkoffaa waan gaafa amantaa biraa ahlal kitaab turan san dalagaa turan san akka nama rabbitti amanee dalagaa ture. Maaliif jennaan, namni kun inaada qabaateeti miti kan inni gartee gaafsanis rabbi dhiisee waan biraa gabbaraa ture. Rabbuman gabbaraa jirattiif beekee waan san dalagaa ture. Gaafa immoo haqni dhugaan itti mul'ate karaa nabi Muhammad qabatee jala deeme jecha. Kanaaf akkasi. Kanaafuu namni kiristaanaa gaafa galata lamatu jiraa gaafa islaamoftan jenne, galanni lammeen kun arra tokkorra jira, bor biraa dabalatee jechuu miti. Laa, arra waa takka irra hin jiru inni. Namni islaamummaan qabna sifir. Nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaanii saxiixa ta'e keessatti, namni yahudaa fi nasaaraadhaa tokkichilleen na dhagahee hogga ja'a, waa'ee kiyyaa dhagahee ja'a. Laa yasma'u bi yahudiyyun walaa nasraaniyyun jan sallallahu alaihi wasallam. Namni yahudiyyii ta'e tokko, namni yahudaa ta'e tokko, takkaa nasaaraa kiristaana ta'e tokko ana dhagaheetuma, nabi Muhammadtu dhufee jiraa dhagaheetuma, Muhammadii kana informationni bira gahee osoo nattin amanin deemee abadan kamilkaan waan taane jan sallallahu alaihi wasallam, jahannama seenu malee hin taane jan. Maaliif? Sararri ittiin jannanni seenamuuf jahannamni seenamu laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah irraa gajjal qaba jecha. Dura rabbii tokkichatti amanta, eegasii nabi Muhammaditti amanta jecha. Kanaaf wanni obboleeyyan keenya kan muslimaatiif illee bayaansinu, amantiin biraa cufti isiituu shari'aa islaamaa keessatti fudhataman qabdu. Inna diina cinda Allahi al-islaam. Amantaa islaamaa qofaa fi qofatu fudhatama qaba. Amantaa biraa wani namaa kabajnuuf rabbitu kabajaa fi nuun jee. Rabbitu walaa tasubbu alladhiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubbu allaha cadwan bighayri cilm. Akki itti kabajnu sanuu ol fufuudhuu osoo hin taane tuquu dhabu, arrabsuu dhabu, xiqqeessuu dhabu. Maaliif hin xiqqeessine jennaan, baaba taxriimiin bakka kanatti dhufeehu taxriimni isaa maaliif jennaan, muqaabalaa san diddaadhaaf jecha. Ati asiihi waan baaxilaa san xuyxa, inni immoo dhufee haqa keessi harkatti balleeysaa. Akkasuma hin dhufneef rabbiin irraa dhaabbadhaa jee jecha. Kana namni muslimaa beekuudha qaba. Shari'aan teenya ta islaamummaadhaa tan nuti hundinuu gartee jaallannee gammannee jala deemaa jirrus, namni biraatilleen akka itti afeeramee dhufee seennu barbaannu jecha. Walaakin yeroo nama afeerru kana waan dubbannu keessatti if eeggataa dubbatuutu gaarii. Maaliif jennaan, diinni waan nuti dubbannu kana waan gartee saaliha isaa godhatee waan isaaf faayidaa qabutti fayyadamuun mala waan taateef jecha. Kanuman jaa xumura irratti, obboleessa kiyya Sa'ad, rabbi sirraa haa jaallatu. Waan khayrii dalayde hunda, da'waa haga arraa hojjette hunda rabbi sirraa haa qeebalu. As boodallee da'waa keessatti karaa kee rabbi siif haa laaffisu. Anallee akkasumatti obboleeyyan kiyya warra majaala da'waa keessa jiru mara isaaniitu rabbi khayrii haa laaffisuuf, hamaa nurraa haa qabu, toltu walitti nuuf haa qabu. Akkuma arraan tana gartee obboleeyyan islaamaa taanee da'waa waliin dalaynee, yeroo dogongorre wal gorfannee, ka isaanis walitti dubbannee, waan ammoo gartee siif hin liqinfamin takka ammoo naaf hin liqinfaminii ani irraa deebi'uu dide ol ba'ee hawaasaaf bayaana godhe, atis yoo nan dogongora hojjedhe dogongora sanirraa an deebi'uu dide ol baatee hawaasaaf bayaana goote, akkasitti wajji deemuu, nasiixaa obbolummaa irratti, khayrii irratti, insha Allahu ta'ala warra waliin jiraatee gaaddisa arshiidhaa dhaale rabbi nu haa taasisu. Kanuman jechuu barbaada. Rabbi jechan isin jaaladha. Warra gartee rabbitti amantan cufa keessanu, warra rabbitti amanin ammoo rabbitti amanuudhaaf balballi banaa, carraas ni qabdan, lubbuudhaan jirtan. Hadaraa rabbii keessan osoo hin beeyne qiyaamaan isinitti hin dhaabbatin, rabbii keessan osoo isin hin beeyne duuti isinitti hin dhufin. Kanuman jechuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.